أنت يا شهر الصيام، شهر التراويح والقيام. مرحبا يا رمضان، عدت علينا بالرضوان. أوهجت يا شهر الصيام، شهر التراويح والقيام. مرحبا يا رمضان، عدت علينا بالرضوان. Yaa baatii toltuu rogaa hundaa, ajrii dachaa sadarkaa guddaa. Si keessa bar milkoofnee badrii, badhaafamnee lailatal qadrii. Gaafa dhumuu baatii Shacbaana, baatii keeggachuuf gadi aanaa. Yaa shawqi kee hanga deebiitu, namuu hawwaata kan boqatu. أوهجت يا شهر الصيام، شهر التراويح والرضوان. Zahmaa qalbii rorruma siyaasi keessa arganne afiya. Yaa rahmata rabbi alamaa, wasfiin qabu kan kee arjummaa. Dhiifama keessa saqqaa daandii, sirraa dhufaa waan toltuu hundi. Akkaan ifaa kan kee fajiriini, lakkoobsan qabu ajriini. Halkan layliidhaan hayyii gochuu, sochii hundaa toltu kuufachuu. Yaa Ramadaan fakki gaarummaa, si keessa leenjiin gamtoomaa. Barsoomanni leenjii hayaata, rahmaa beekee milkiin jiraata. Utuba arkaanul islaamii, yaa baatii barakaaf salaamii. Halkan tokko akka baatii kumaa, keessaa ibaadaan hisaabamaa. Gammachuu lama namni soomanee, gaafa furuuf gaafa godaanee. أوهجت يا شهر الصيام، شهر التراويح والقيام. مرحبا يا رمضان، عدت علينا بالرضوان. Azrii dikkaa wasfii hin himne, badhaafamaa kan takkaan dhumne. Si keessa qur'aanni buufame, si keessa caalamni furame. Si keessa fatxinnu dhugoome, si keessa tawhiidni ifoome. Yaa saacadaa rahaaf kanaani, hariiroo rabbi waliin cimnaani. Rabbiif jecha fedhii of qabu, ruhii taqwaa rabbi qallabu. Obbolummaa keessa dagaagaa, fageenyarraa dhufe wal argaa. Obbolummaan keessa dagaagaa, fageenyarraa dhufe wal argaa. Rabbiif jecha fedhii of qabu, ruhii taqwaa rabbi qallabu. Obbolummaan keessa dagaagaa, fageenyarraa dhufe wal argaa. يا رمضان يا رمضان، شهر التوبة شهر الغفران. يا رمضان يا رمضان، شهر العبادة والقرآن. يا رمضان يا رمضان، شهر التوبة شهر الغفران. يا رمضان يا رمضان، شهر العبادة والقرآن. Rahmatummaan dachee haguugee. يا رمضان يا رمضان، Si keessa waan dagaagee. يا رمضان يا رمضان، Yaa gammachuu nama milkaa'ee, rakkoo hundarra na jabaa'ee. يا رمضان يا رمضان، شهر العبادة والقرآن. Sassaabadhu khayriin tufaatiin. يا رمضان يا رمضان، yeroon har'aa toltuun qusaatiin. يا رمضان يا رمضان، Yeroo kee waan toltuun sammaadhu. Mazraa khayriidhaa hammadhu. عليك ربنا بحسن الختام، يا ربنا بحسن الختام. عليك ربنا بحسن الختام، يا ربنا بحسن الختام. Rahmatummaan dachee guutuu si haguuge, ukuwaanii si keessa dagaage, ukuwaanii si keessa dagaage. عليك ربنا. الختام. Yaa gammachuu namaa si keessa milkaa'e, rakkoo isaa hundaa na jabaahe, rakkoo isaa hundaa na jabaahe. عليك ربنا بحسن الختام، يا ربنا بحسن الختام. Yeroo kan kee hundaa toltuudhaan sammaadhu, mazraatal khayriidhaan hammaadhu, mazraatal khayriidhaan hammaadhu. عليك ربنا بحسن الختام، يا ربنا بحسن الختام. عليك ربنا بحسن الختام، يا ربنا بحسن الختام. يا رمضان. Golgolaa'e karaa dhugaa amanamaa ifa gadaa dukkanaa'e furmaata kaaliqni laatee uumaan dacheef gobaneesse faayaan kuulee filateetiin islaamaan addunyaa ibse furmaata kaaliqni laatee uumaan dachee gobaneesse faayaan kuulee filateetiin islaamaan addunyaa ibse. Islaamni faaya addunyaa dungoo dachee golgolaa'e karaa dhugaa amanamaa ifa gadaa dukkanaa'e furmaata kaaliqni laatee uumaan dacheef gobaneesse faayaan kuulee filateetiin islaamaan addunyaa ibse furmaata kaaliqni laatee uumaan dachee gobaneesse faayaan kuulee filateetiin islaamaan addunyaa ibse. Addunyaatu kaleedhame dhokaateetiin ifni har'a bulchiinsi isaa babal'ate kalee zulmiin akka carraa babal'ate midhaan daaraan ulfaate jiruuf jireenyi guddaan xiqqaaf garaan laafu gobee ture barhameenyi. Gadaa sanaa dhibee bultiin yaaddoo taa'ee hundaa namaa abbaan irree lafaa miidha gaaf dhaabamee walqixxummaan jarraa gandaaf lagaan qoodee makluuqonni wal facaasee safuun qabu sirriin jiru namuu nyaatee wal balleessee. Islaamni faaya addunyaa dungoo dachee golgolaa'e karaa dhugaa amanamaa ifa gadaa dukkanaa'e furmaata kaaliqni laatee uumaan dacheef gobaneesse faayaan kuulee filateetiin islaamaan addunyaa ibse furmaata kaaliqni laatee uumaan dachee gobaneesse faayaan kuulee filateetiin islaamaan addunyaa ibse. Walqixxummaan bara sanaaf juutahee dagaatame ture adliin lafaa daraan dukkanni sun haalaan hammaate namuu darree raggadaa ifaa garaa jabeenyaa walitti hammata abbaan ilmoosaa yeroo awwaalu dhalachuu isheen itti qaanfata sukaanni gafaa lafoomaa dhalu. Nutu furmaatee dur furee rakkoolee kan yeroo dheeraaf lafa dhiphise dhufeera qulqulluun boruu hin qabne karaa taliilaa dhala dhaalchise barri hin shaaruu yeroon isaa darbe hin daagatamuu faayyoon badaa ofii filatee busee dacheetti namuu jaallatee amantii guddaa. Islaamni faaya addunyaa dungoo dachee golgolaa'e karaa dhugaa amanamaa ifa gadaa dukkanaa'e furmaata kaaliqni laatee uumaan dacheef gobaneesse faayaan kuulee filateetiin islaamaan addunyaa ibse furmaata kaaliqni laatee uumaan dachee gobaneesse faayaan kuulee. Jaateetiin Islaamaan addunyaa ibsee. Nabii jaalalloo isaanii jakula jedheen namichi ani yaa Rasula, intala koo qaali Islaamaan duratti awwaan hin taaneen dalagee irratti maal akka gootee naaf himii me'ati, mee maal raawwattee intala kee irratti? Haadhaan intala koo jechaan sossobe fudhee tan ba'ee harkaa ishee qabee. Gabaa geessetaan wayyaa bitaa fi jedhee itti himnaan kennite aanaa fi deemeetiin geessee bakka niyya koo hawaaluuf jecha qaaliin intala koo. Otuun eegalee bolla fageesse, intalli kan koos na laltii teesse, yeroo na awwaaluuf bolla faan ka'u jette abba koo na dhiisa ga'u. Islaamni faaya addunyaa dungoo dachii golgolaa'e, karaa dhugaa amanamaa ifa gadaa dukkanaa'e, furmaata Khaaliqni laatee uumaan dacheef goobaleesse, faayaan koolee filateetiin Islaamaan addunyaa ibse. Furmaata Khaaliqni laatee uumaan dacheef goobaleesse, faayaan addunyaa ibse. Waamicha ishee dhimmarraa dhabe biyyootti hadheen duchuu jalqabe, durbaa ta'uu isheef lubbuun awwaale kara manattiin achi qaajelee. Garaa jabinaan godhee akkanatti salphina wajjin hangalee manatti, hammina daangaachi fageesse yargama Rabbii kanan balleesse. Achiin booyanii erganaa namaa garaa jabaataan gasilmii namaa, utuu Islaamummaan hin dhumne sitti mormi kee halaala sayfii kiyyatti. Ergaanan dhufee ergamee dachitti hamaan dalaguu ilma namatti, rakkoo ilma namaa furuuf ergame, faaya Islaamaan dachee shallame. Islaamni faaya addunyaa dungoo dachii golgolaa'e, karaa dhugaa amanamaa ifa gadaa dukkanaa'e, furmaata Khaaliqni laatee uumaan dacheef goobaleesse, faayaan kuulee filateetiin Islaamaan addunyaa ibse. Baga geessan Musliimoonni ji'a kana, ji'a kheyrii gurguddoo fi kan Quraana, ji'a kheyriin isa jaaltu Ramadaana. Baga geessan Musliimoonni ji'a kana, ji'a kheyrii gurguddoo fi kan Quraana, ji'a kheyriin isa jaaltu Ramadaana. Kheyriinsaa hunda caalti barji'a Ramadaani, akkuma wal caaluusan guyyaadhaa fi torbaani. Nama meeqa kan beeynu hawwagguma dabreehu wajjinii sooman taani? Kottaabeeni qophooyna, kheyriidhuma baay'ifna. Ramadaana as deemu jiraachuu maaliin beeyna? Yootti hin fayyadamin carraa harkanne kana, warra hin jiraatin san maaliin adda taana? Baga geessan Musliimoonni ji'a kana, ji'a kheyrii gurguddoo fi kan Quraana, ji'a kheyriin isa jaaltu Ramadaana. Ji'a kheyriin isaatu gatiin si dacha dacha, aaqiloonni kheyrii san walitti gaaragalcha, shayxaanninis fagaate deemee nurraa fagaacha, lakkuma Ramadaanni dhufuunu as dhihaacha. Gatiin kheyrii hundaatu Rabbiin hime nuuf jecha, gatiin soomaa sanaa ammoo nuun je'enaatu galcha. galcha. Tanaafuu daddafiiti hin deebiniiti racha, saammadhu khayrii tana, Rabbi jazaa siif galcha. Akka waan carraan biira hin harkanneetti cicha. Baga geessan Musliimoonni ji'a kana, ji'a khayrii gurguddoo fi kan Quraana, ji'a khayriin isa jaaltu Ramadaana. Leeyliin halkan dhaabbannu kan ji'a kana keessa Quraanni nu qaraanu yoom laayyoo gatiin isa. Guyyaa rafuu san dhiisa, ibaadaa teessan cimsa, haala keessan jijjiira ji'uma kana keessa. Wanti Rabbi dhihaannuun keessaa isin jabduuni waajiboota jabeeysu tanaahu barqulfiini. Salaata waajibaatu subiirraa jalqabaani, yeroo isaarra salaatu tana dubbiin jabduuni. Ergaa tana tolchite tolchi sunnaa isaanii, akkuma wal caalaanii hiriirsi wal boodaanii. Baga geessan Musliimoonni ji'a kana, ji'a khayrii gurguddoo fi kan Quraana, ji'a khayriin isa jaaltu Ramadaana, ji'a khayriin isa jaaltu Ramadaana. سلام يا رمضان، أهلا مرحبا يا رمضان، شهر الذكر، شهر القرآن، أهلا وسهلا رمضان. سلام يا رمضان، أهلا مرحبا يا رمضان، شهر الذكر، شهر القرآن، أهلا وسهلا رمضان. أهلا بك شهر الخير، baatii nagayaaf jaalala kan baatii oduu khayrii ashaara kuufamaa gala. Gammanne gammachuu addaa, qalbii sakiinaa simatte, abdii ajriidhaan marfameen dadhaabbiif cinqaa boqatte. የፍካት ወር የመዋዘብ በህብረት በኸይር ማበብ። أهلا بك خير شهور، شهر جود وسرور። يا ረመዳን ታላቁ ወር፣ የኡኹዋ ፈርጥ በህብር፣ ሩቅ ያለን ተሰባስቦ ሩህ ከሩህ ተሳስቦ። سلام يا رمضان، أهلا مرحبا يا رمضان، شهر الذكر، شهر القرآن، أهلا وسهلا رمضان. يا رمضان، أهلا أهلا، gobbuu dalagaawwan gaarii yaa daraaraa jiruuf ta'uu milki sadarkaawwan firii. Kan keessa adliin ifee Qur'aanni addunyaaf dhufee, yaa kan halkan baatii kumaa seenaan lazzawwan dhandhamaa. Khalwaa Rabbiin waliin ta'uu, cinqaa irraa maquu bahu, icciitii qalbii bubbultee achitti furmaataan tolte. Yaa Ramadaan ji'a gamtaa halaalaa walitti gamtaa. Bahaaf dhihaarra wal ga'ee, dheebuu obbolummaa ba'ee. ኸይሩ ሞላ ሀያት አምሮ፣ የአጅሩ ማር ኒዕማው ሰምሮ፣ ተሽቶልን ድል መግፊራው፣ የተቅዋ ጌጥ ሰርክ ቢሻራው። Kan carraatti beekee waan Rabbiin akeekee, ajriiwwan sammaatee boriif ol kaawwatee, Qur'aanaan faayamu, khayriidhaaf dhimmamu, guyyaa ajrii soomanaa. Taaraa miskiinaa. Salaam yaa Ramadaan, ahlan marhab yaa Ramadaan, shahru dhikri, shahru Qur'aan, ahlan wa sahlan Ramadaan. Salaam yaa Ramadaan, ahlan marhab yaa Ramadaan, shahru dhikri, shahru Qur'aan, ahlan wa sahlan Ramadaan. Balballi hamtu cufame, jannanni simannaaf bana. Daandii shirkii dandanqame, daandiiwwan toltutti ana. Xurii qalbiirra bubbulee mimmaan soomatu dhiqa, du'aaif girdoon kaafamaa battalumaa deebiin dhaqa. Halkan haayii guutuuf leeliidhaaf dhaabbachuu, arjoomaaf rahmataa baatii ujurataa, baatii gamtoomaadhaa kan hunduu wal gahu, islaamaan jiraachuu lubbuun leenji'u. Salaam yaa Ramadaan, ahlan marhab yaa Ramadaan, shahru dhikri, shahru Qur'aan, ahlan wa sahlan Ramadaan. Salaam yaa Ramadaan, ahlan marhab yaa Ramadaan, shahru dhikri, shahru Qur'aan, ahlan wa sahlan Ramadaan. Xurii qalbiirra bubbulee imimmaan soomatu dhiqa, du'aaif girdoon kaafamaa battalumaa deebiin dhaqa. Akkanaaf akkasiin qabu soomanaaf rahmaan of qabe, sadarkaawwan isaa kaasee daraja isaallee ol qabe. ቀን በጾም ሌት ተራዊ ኢየሩሳሌም አሸላሚው፣ የኸልዋ ቤት ጀሊል ደጃፍ ኸይሩ ሞልቶ ከአጽናፍ አጽናፍ፣ የኸልዋ ቤት ኸይሩ ደጃፍ ኸይሩ ሞልቶ አጽናፍ ከአጽናፍ። Yaa carranaa milkaa'ee lubbuuf gaalaa si kuusee, yaa miidhaa namaa dagamee khayrii toltuu waan dhisee. Tarkaanfii gaaraa milkiidhaa of dagne guddaa hin dhabnu, carraa dachiirraa milkiidhaa kanarra waan wayyaan qabnu. Yaa kan keessaa adliin ifee, qur'aanni addunyaaf dhufee. Yaa kan halkan baatii kumaa siinan lazzaawwan dhandhamaa. Kan carraatti beekee waan rabbiin akeekee. Ajriiwwan saammataa boriif ol kaawwataa. Qur'aanaan faayamuu khayriidhaaf dhimamuu, guyyaan ajri soomanaa iftaara miskiinaa. Baatii gamtoomaadha kan hunduu wal gahu, islaamaan jiraachuuf lubbuun nu leenji'u, zamzama ruuxiidha dhandhama zikriidha, balbala rahmata rayyaanin simata. Salaam yaa Ramadaan, ahlan marhab yaa Ramadaan, shahru dhikri, shahru Qur'aan, ahlan wa sahlan Ramadaan. Salaam yaa Ramadaan, ahlan marhab yaa Ramadaan, shahru dhikri, shahru Qur'aan, ahlan wa sahlan Ramadaan. Mootummaan kee zalaalamii. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Rabbii nu badhaase karaa isaa gaarii, daandii qajeelummaa Mustafa al-Mukhtaarii, diin isaa nuuf kenne burqaan dhumne bahrii, ni'maa filatamaa kan hin qabne daarii. Yaa beekumsa dhugaa kalaam al-Jabbaarii, yaa qawlii khaaliqaa itkum min annaarii, Rahmaan qixaaxa kee ati nu baraarii, nutti hin dallaninii nu fixadhu aarii. Taqwaadhaan nu jaarii ilaahii imaana, waghfir lana waliwaalidiina. ربنا يا رب العالمين، ربنا يا رب العالمين، بدين كenya guddaa nuuf araarami. ربنا يا رب العالمين، ربنا يا رب العالمين، badii keenya guddaa nuuf araarami. Alhamdulillahi, galfanna shukrii kanarraan nu gahee nu dheeresse umurii, tola kan kee keessaa irra geenye marrii. Rabbi ishrah lii sadrii wa yassir lii amrii, kan shukriin galfanneef cufamaadha karrii, badiin keenya guddaa nuuf araaramii. ربنا يا رب العالمين، ربنا يا رب العالمين، badii keenya guddaa nuuf araarami. Wal jaaladhaa jechuun uf dhaami rasuulli, nagaaf rahmata kee yaa rabbitti tuuli, kan muhabbaa qabuuf hogguu ifa fuulli, azaabaa si daqxii booddee si of tuulli, kan muhabbaa hin qabneef jahannama galli, badiin keenya guddaa nuuf araarami. ربنا يا رب العالمين، ربنا يا رب العالمين، badii keenya guddaa nuuf araarami. Yaa Rabbi, diin nu barsiisi, sireediin islaam nu korsiisi, mee nu qananiisi. Yaa Rabbi, diin nu barsiisi, sireediin islaam nu korsiisi, mee nu qananiisi. Yaa Rabbi, jabaa jabeenyi keeti, amriin hundi teeti, sireediin islaam nu korsiisi, mee nu qananiisi. Yaa Rabbi, diin nu barsiisi, sireediin islaam nu korsiisi, mee nu qananiisi. Diin Rabbi amaana jabeessa, Rabbiin nu milkeessa, sireediin islaam nu korsiisi, mee nu qananiisi. Yaa Rabbi, diin nu barsiisi, sireediin islaam nu korsiisi, mee nu qananiisi. Guyyaa nu dhufnus fuula keeti nu salphisin mootii, sireediin islaam nu korsiisi, mee nu qananiisi. Yaa Rabbi, diin nu barsiisi, sireediin islaam nu korsiisi, mee nu qananiisi. Alhamdulillah, ni jenna shukrii haqatti, nu baasi rizqii tadachii jalaa gubbatti, si kadheenarraa nambisiin arjaa lafatti, ijaan agarsiisi dafii ammaan tanatti, nun salphisimmee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah, yaa Rabbi, faaruun si malti, nu salphisimee boru fuula kee duratti. Duraanin kadhee himadhee Rabbii kiyyatti, naa kennirraa fudhachuu dhufe armatti, waa xiqqoo miti hisaaban malee ba'atti, argatan firraa na galchi alaa manatti, nun salphisimmee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah, yaa Rabbi, faaruun si malti, nu salphisimee boru fuula kee duratti. Allahu Allahu ya Allah jennu namuu, deebisi kulli sharriitii nutti yaadamu. Allahu Allah ya Allah jennu namuu, deebisi kulli sharriitii nutti yaadamu. Allah Rahmaanu Rahiimu haa jennu namuu, kan rahmanni isaa makhluuqaa hunda hammamu, yoomuu isaa faarfannu haa jennu namuu, akka sawabiin si dachaan nuuf katabamu. Allahu Allah ya Allah haa jennu namuu, deebisi kulli sharriitii nutti yaadamu. Isa faarfamaan haqaatii haa jennu namuu, isuma malee faarfamaan biraan argamu. Tokkicha fakkaataan qabne haa jennu namuu, fakkaataan isaa bakkittuu himaan argamu. Allahu Allah ya Allah haa jennu namuu, deebisi kulli sharriitii nutti yaadamu. Bismillaahi jedheen jalqabee tayyaada. Rabbittan himadhaa isarran barbaada. Isatu waan yaada namaaf guuta yaada. Kan isaa hin dhumuu baraada nu gudda. والصلاة والسلام على نور الهدى خير من أرسل بآيات بعده في الإنس والجن مبدعا مسدا وعلى أهله دائما سرمدا وجعلنا مرشدا في داري الزائلة كم قرآنا نفرق رسولا. الحمد لله نفتي وجعل قرآنا نفرق رسولا. الله الله رب العالمين، الله الله رب العالمين، موتي موت من كذا العالمي ست بكنين ورارمي. الله الله رب العالمين، الله الله رب العالمين، موتي موت من كذا العالمين ست بكنين ورارمي. مكاكي غاري سنان جلكبي tokkichummaa kee faarsa lallabe, namnati gargaarte maal dadhabe, karaa kee qabeesi kadhannaani. صلي وسلم على المصطفى وآله وأصحابه الهنفاء هندوان كرا نبي هردفا أجه شفا نقف رحمني. الله الله رب العالمين، الله الله رب العالمين، موتي موت من كيد العالمين ستي بكنيت ورارمي. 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 أنا dhufuu baga dhuftee ji'a gufraana, guyyoonni kan kee soomana halkan kee dhaabbata quraana, nama si keessa milkaa'u nu haa godhu rabbiin olaana. الله الله يا رحمن يا رؤوف يا رحيم أنت المعز يا عزيز يا حكيم nu milkeessine milkiinsi maleen argamu baga geessanii dunyaarraa bultii zamanaa qophiin akkamii kunoo ramadaanni kana alhamdulillah jenne hunduu yaa jaranaa galanni kan sa'aatu hunduu san maleen argamu harka isaa keessa amriin duniyaa fi akiraa har'aa borullee mootummaan kan saatu jira kullu shay'in haalikun illaa wajhahul kariim dhiisaa waan biraa rabbiin goofti haa faarfamu. الله الله يا رحمن يا رؤوف يا رحيم أنت المعز يا عزيز يا حكيم nu milkeessine milkiinsi maleen argamu faaruun si mala ilaahii kanaaf si faarsaa faaruun kee qalbii goge biqilchee daraarsaa ansi faarfachuu nan afree dawaa wal'aansaa yaa ka harka isaa dhibamaan martuu yaalamu. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاغفر لي يا ربي وأنت خير الغافرين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فتبارك الله أحسن الخالقين أتيوغي السامع الدبد يا حكيم. الله الله يا رحمن اسمه ملك سملين أرقمو لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاغفر لي يا ربي وأنت خير الغافرين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فتبارك الله أحسن الخالقين أتيوغي السامع الدبد يا حكيم. الله الله يا رحمن يا رؤوف يا رحيم أنت المعز يا عزيز يا حكيم nu milkeessime milkiinsi maleen argamu. Qalbii siin kadhee milkaahuun barbaada sirraa kayyoon si waameen na jala awwaattu arshirraa araarama keetiin namichi abbaa magfiraa bishaan qalbii mi'eju silka maleessa jira ahwan lillaahi hundi keessa yaa ikhwaanii afwiinaa fi haadha madda taqwaa fi imaanii nu walii dhiifnaan nu dhiisa rabbiin guddaanii qalbii qulqulluun soomanna dhufee ramadaanni jiini ramadaan dhufe kaabaatiin gufraanaa مرحبا جنة قلت يا باتي قرآنا الحمد لله قالت موتي الآنا وقال نقه حسين ولدشانا dheeressuuf gabaabsuun harka kee keessa jira umrii kanaaf si faarsa yoomiyyuu kan keeti shukrin guddinni kan keeti yaa rabbi allahu akbarii jabeenna keetiin mee warra haqaan assarii. Seeyfiin haqaaf luqaate iman deebinee qolatti gargaarsa keetiin deemsi keenya fuulduratti nu dabalimee bahara Muhammaditti nagaaf rahmanni kee haa bu'u isaan irratti. Nu wajjin tahi adeemsa kan koo hundumaa, dhugaa barbaaduufi malli kan koo kanuma. Innii muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin, nama qaabahee gama keetii keessummummaan. Salaanni kiyyaaf qalmi kiyyallee nan simaaf, jireenyi kiyyaaf duuti tiyyallee nan simaaf. Siif gabra tahee namaaf gabroomuun maalumaa, narraa kaasime yaa Rabbi waanjoo gabrummaa. Antal baaqi hafaan si haadhal jalaali, harka kee seessaa kennama kennaan qaqqaaliin. Dandeettii keetiin ol nu baasi yaa muta'aalii, ati laaffifnaan wanti hundumtuuyyuu saali. Wal nu taasisi, ol nu taasisi yaa hakiimu, nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu. Antal baaqi hafaan si yaa dhal jalaali, harka kee keessaa kennama kennaan qaqqaaliin. Dandeettii keetiin ol nu baasi yaa muta'aalii, ati laaffifnaan wanti hundumtuuyyuu saali. Wal nu taasisi, ol nu taasisi yaa hakiimu, nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu. Nu milkeessi mee milkiin siif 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 malee hin argamu. Allahu Allah ya Rahman ya Ra'uufu ya Rahiimu, Antal Mu'izzu ya Aziizu ya Hakiimu, nu milkeessi mee milkiin siif malee hin argamu. Allahu Allah ya Rahman ya Ra'uufu ya Rahiimu, Antal Mu'izzu ya Aziizu ya Hakiimu, nu milkeessi mee milkiin siif malee hin argamu. Baga geettanii dunyaarraa bultii zamanaa, qophiin akkamii kunoo Ramadaanni kana? Alhamdulillah jenna hunduu yaa jaranaa, galanni kan isaat hunduu isaan malee hin argamu. Harka isaa keessa amriin duniyaa faakiraa, har'aa borullee mootummaan kan isaatu jira. Kullu shay'in haalikun illaa wajhahul kariim, isa waan biraa Rabbiin qofti haa faarfamu. Faaruun siin malaa ilaahii kanaaf si faarsa, faaruun kee qalbii goge biqilchee daraarsa. An si faarfachuun anaaf reedawaa wal'aansa, yaa harka isaa dhibaman martuu yaalamu. Allahu Allah ya Rahmaan ya Ra'uufu ya Rahiimu, Antal Mu'izzu ya Aziizu ya Hakiimu, nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min الظaalimiin, faghfir lii ya Rabbi wa anta khayrul ghaafiriin. Anni massani ad-durru anta arhamur raahimiin, fatabaaraka Allahu ahsanul khaaliqiin, ati ogeessa maal dadhabde yaa Hakiimu. Allahu Allah ya Rahmaan ya Ra'uufu ya Rahiimu, Antal Mu'izzu ya Aziizu ya Hakiimu, nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu. Afwan, afwan yaa akhii, dhiifamaatu irra caala. Afwan, afwan yaa ukhtii, dhiifamaatu irra caala. Waliif irra dabrinee kajeella rabbal alaa, daandii sunnaa rasuulaa. Waliif irra dabrinee kajeella rabbal alaa, daandii sunnaa rasuulaa. Afwan, afwan yaa akhii, dhiifamaatu irra caala. Afwan, afwan yaa ukhtii, dhiifamaatu irra caala. Waliif irra dabrinee kajeella rabbal alaa, daandii sunnaa rasuulaa. Walkaazimiina alghayza, dallansuu kee liqimsuu, kana jechuun uf qabuu, dhiiga obboleessaa jigsuu, haqa obboleessaa tiksuudha, gubattus isaa obsuu, agartuus isaa dhoysuu, Rabbii kan keetiif jettee liqimsuudha dallansuu. Yaa akii, yaa akii, yaa ukhtii, yaa ukhtii, afwannaa jedhii Rabbumaaf, afwannaa jedhii Rabbumaaf. Yaa akhii, yaa akhii, yaa akhii, yaa akhii, afwannaa jedhimee Rabbumaa kan keetiif. Yaa ukhtii, yaa ukhtii, yaa ukhtii, yaa ukhtii, afwannaa jedhimee Rabbuma kan keetiif. Maaf baattee deemtaa akii waan bu'aan siin qabne? Obboleessa kee maaf dhayxee afwiin gaafanne? Atuu waa meeqaa Rabbii yakkite laata? Ka jidduu keetii jidduu isaa maan yaadanne? Waan ulfinnarraa dacheen dandeetteen baadhanne, sii dhiisa jedhee gaafanni dursee si waamu, itti naa hima jedhee gaafa sitti dhaamu, jalaa awwaadhu aboo Rabbii ka si waamu. Afwan jedhii fi obboleessa kee si cinaa nu walii dhiisuun. Rabbiin guddaan nuu dhiisinna. Allahu Allah ya Rahman ya Ra'uuf ya Rahiim anta al-mu'izzu ya Aziizu ya Hakiim nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu. Allahu Allah ya Rahman ya Ra'uuf ya Rahiim anta al-mu'izzu ya Aziizu ya Hakiim nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu. Ma baattee deemtaan akii waan bu'aa siin qabne, obboleessa kee maaf dhayxee afuu hin gaafanne? Atoo waa meeqa Rabbii yakkite laata ka jidduu keetiif jidduu isaa maan yaadanne? Waan ulfinnarraa dacheen dandeette hin baadhanne, sii dhiisa jedhee gaafanni dursee si waamu, itti naa himaa jedhee gaafa sitti dhaamu, jalaa uwwaadhu aboo Rabbii ka si waamu. Afwan jedhiifi obboleessa kee si cinaa nu walii dhiisuun Rabbiin guddoo nu dhiisinna. Allahu Allah ya Rahmaan ya Ra'uufu ya Rahiimu anta al-mu'izzu ya Aziizu ya Hakiimu nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu. Allahu Allah ya Rahmaan ya Ra'uufu ya Rahiimu anta al-mu'izzu ya Aziizu ya Hakiimu nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu. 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 Nu milkeessi mee milkiin siin malee hin argamu.